Hidda handhuuraa. Babaye pisnau hullu aman Hullu salaam. Jechuun nagaa wal gaafatu lachuun Oromoodha warra akkattiin dubbatu. Obbolaa abbaan badhaasaa ati jaalannee yoo wal waamani. Yenna abeet ትፈልጋለህ ማዘርጓ ያለች ነው ባል jedhaniitu ergaa waliif dhaamani. Baratee hin barannee wallaala keessi dheedhii guddaa kichummaan dhaale kansaaf kan dhabe fedhii dheeraa danqaraaf ta'u yaanni daa'ima muca daa'ima hundaaf kuftu keessi sammuu mucuca gad jedhee boquu buusee waan akaakaaf qaanaa afaan dhufaatii dagee afaan ormaanaasaa hiikkata isaa ganamaa arrabni ittiin diriire harrabichumaan balfee guyyaa keessaaf hiriire raajiidha. Ormaaf qalqalloo ta'ee dooniyaa baattuu hafaa afaan abbaaf ayyaasaa mee akkamittiin balfaa hojjaa malee hiixatee dafqisaa cobee coccobee maa waan ormaatti rarraa kan saadaafiitti qabe seexaa malee cabaqee waan ollaa fursee faarsa buraayyuu sadhee bossoo akka bishaan gafarsa xannee alagaan dhaamee dhiigni isaa talaalamee utuu beekuu wallaalee argaayyuu kalaalame achas dhuftu afaan maatii ulfaataa keenyumti dubbii dhiisee maa kaaniif dursa laataa jaran ajoolleen ollaa tokko warri walii yaafatu indeetnoo fi salaamnoon barbaaduu walii yaafatu xaffaa jedhee dubbii jalqabnaan haasaanitti mi'aawaa maaliif badde jennaan garuu deebiseetti tadhaawa afaanichaan haasofnaan dhageettiin sirraan caamu dhaggeeffatamaa taata namnis dubbii sin saamu haati araadaa ciisiidha waa marayyuu ni beekta addunyaa kana laaltee fuulduree ishiisaa keekta afaan ati dubbattu baay'een namaan hubattu afaan oromoon taanaan gaafa haaraa wal baru sobee guungumee dhaaba haasaattaa nutti hin taru qimmii damee bokookee afaansaa ukkaanfata ukkaamsaa ormaa caalaa keenyumatti obbaafata yoo beekes yoo wallaales caccabaqee marqee dubbadhu malee jedha afaan ormaatiif harqe wocee mooqamee ormaaf qirqirfatee kolfaa orma ilkaaniif dugdaaf kansaa gobaadhaan horfa waan nama raaju feesbuukiis ta'u telegiraamii tiwiitariis ta'e inistaagiraamii afdubbiin garee keessaa sammuu fayyaa raatessa waan aadaaf duudhaa keenyaaf feerraan seentee garee yookaan ni callisaa yookaan erashee siin jetti shee yaaddu akka harre ciraanfoon akka taasa'u tasan seeyin qubata warri isaa qe'ee keessa afaan oromoo dubbata bukoon bukotaan nama hangafni warra doofaa gaddee bituun darabii manneen dhukkuba golfa soqoltee hamaaf saaxiltee golatti jaamsuuf yaalti lafeesaaf cabee dhiigee ija tuffiin ilaalti ajaa'iba hin bariinaa hin dubbatiinaan jenne baruunis gaarummaa qaba garuu dhaqna qabaan akka qaba wanti ijoon keenya dursummaa dhabee mataammaaf gadi cabaa obbolee daandii keessa hammatuu daawwattanii afaan oromoo tokko nama haasa'uun agartanii ijoollee xixiqqoon mana barumsaa galtu afaan oromoo miti kan ishee walii galtu ofii sagaaraa fiyyina malee dubbiin hooqeetti bade firaa haadhaaf abbaa jallisee daa'ima guddisaa jira alaa hamma arbaati afaan oromoof qabsaa mana ammoo hamma garbaati afaan oromaan haasaa daa'imni isaa abbaatee maxxaa abbaa borsaa ulli qabale jedhaani yoonni galuuf karra saaqqatu innis beebii yeni qonjoo jedheetu ol fuudhee kan dhungatu maqaan daa'ima isaa gadaadha garuu afaan daa'ima isaa badaadha laa oromoon walii keessanitti afaan ormaa haasoftani warri immoo daa'ima afaan dhalootaa afaan ormaa taasiftani beeki baaduun kan taraa ormaa siif dhama yoomuu haqa foon diimaa kan bineensaati nyaattu siif raqa kan kee gattee dagattee ni deemtu halaala haa qallatu haa furdatu baaduu mana keessii caala kanaafuu yaa lafee koo sa oromummaan nuuf qixxee sa qabsoo afaanichaaf diinni sanyii nu fixxe
qaraxiixummaa dhiisi kan kee faarsii jajadhu dhala dhala kee seenaa gogeen banne hojjedhu garuu yaa jaalatoo ormaaf kaakkistee koqxee taanaan kan fiigdee labdu dhiiguma oromoorraa hidda handhuuraan qabdu.